Sex slaverytu jira. Tana support godhu jira. Ni beeytanii miti Ingiliffaa isin warri as jiru. Tana support godhu jira. Ni beekan warri Afrikaadha maal fadhaa tana isaaniif dabarsa. Warri Chaayinaa uume ammoo barsiisaa isaanii laaboraatoorii keessatti yeroo keemistirii isaan qaraasisu, fiiziksii yeroo isaan qaraasisu, mobaayila addaa appilikeeshina haaraa uumu san garsiisu. Nuti ammoo wanni nu garsiisu shamara qullaa taate san nu garsiisu. Keessaa'uu viidiyoo san yoo fixxe viidiyoo tana jaalatee jiraa je'eeti talammadaa ta ol sii baatu shamara san daran hamtuu saniitu ol ba'a. Aya lalga mee waan san namni laalee salaata bareedduu khushuu'aa qabu. Qad aflaha almu'minuun alladhiina hum fi salaatihim khaashi'uuniin akkamitti namaa dhufti duuba. Tunis hadiisa rasuulaati bar sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Latattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa dhiraa'an bidhiraa'in hattaa law dakhaluu juhra dabbin latabi'tumuuhum je. Wal hadiithu muttafaqun alayh min hadiithi Abi Sa'iid al-Khudri radiyallahu anhu. Jala deemuuf teessan, jala deemuuf teessanii aadaa warra isin dura dabaree taakkuu taakkuudhaan dhumdhuma dhumdhumaan yoo isaan boolla wakkallee seenanillee isinilleen boolla wakkallee hamma seentanitti boolla wakkallee yoo beeytan jaalowwan qiyya islaamaa achumatti nyaata nyaatteetiti achumatti sagaraa baatu. Yoo waan fokkotaa isaan hojjetanillee isinillee ni hojjettanii. Sahaabaan alayhim min Allahi ridwaan al-yahuuda wan-nasaara yaa ergamaa rabbi nasaaraa fi warra yahuudaa baantaa jennaan qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faman eenyuun baana rejeen. Riwaayaa biraa imaamul albaaniin xayyaba Allahu tharaa sahihul jaami'i bisilsilatu sahiha min hadiisi Abi Hurayraa fide radiyallahu anhu maal jedhe yoo tokkoon isaanii ayyoo isaa waliin magaalaa keessatti zinaa hojjetallee isinilleen ayyoo teessan waliin zinaa hojjettanii jedhe. Ani waan hin kiisha kiyyarraa takka isiniif kennu hin jiru. Waan rasuulli jeen isinii himu jira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dirreeda warraa isin Naayiroobii kan hin dhufeef isin sossobuuf hin dhufne jaalowwan kiyya ka islaamaa. Dhugaan jirtu tana dhugaa tana baynee gama qura'aanaa fi hadiisa sahihaa haa deebinuudha. Tokkoon isaanii ayyoo isaa waliin magaalaa keessatti yoo zinaa hojjete waliyyaadu billaa isinillee ni hojjettanii. Wanni tun cufa taatee jirtiin sin jaaba. Yoo akkuma sheekni jiru wal sossobu wal sossobiina wal sossobaat ulaa'ika hum badiisaatii yoo san taate malee tun cufa argamtee jirti. Mee laaliga beekamuudhaaf jechamu beekamuudhaaf jecha feemas ta'uudhaaf jecha inhitaat gadi galummaa waan akkanaa godhu jira muslimni. Waan xiqqoo takkaan siin jaa. Doolaara 100,000 harkattee yoo maayiin jahannam taate maal faayidaa qaba doolaarri 100,000 san? Maal faayidaa qaba? Waan harkatte amanfattee aqiidaa ta'e bareedduu irratti cichitee ulamaa'ii rabbaanii daa'ii saadiqootarraa qura'aanaa fi hadiisa qulqulluu barattee yoo maayiin ta'e jannata taate irra hin caaltu obboleeyyan kiyya. Isinii fi maatii teessanuu rabbii warra jannataa isin haa godhu. Ni gartanii duula ayiliidhaan bar haftee jirti bar nikular boombii dha'uun sana ahbaabii fillaa haftee jirti. Gaafa tokko paarlaamaa keessa odoo taa'u jiraniititi maal ja'anii yaadaan dhufan ni beektanii dardara muslimaatii fi shamara muslimaa kana akkamitti paaraalaayizii isaan godhuu dandeenya amantaa isaaniitiif akka hinaafaa hin qabaanne akkamitti isaan godhuu dandeenyaa jennaani yaada hedduu baasan namuutu. Tokko achi keessaa obboleeyyan kiyya yaada maaliin dhufeef ni beektanii wanni nu barbaachisu taankii fi maarree miti jeen yoo taankiidhaan jara kana ni dhabamsiisnaa jee jarri kuni rabbii isaaniitirraa abdii akka gaaritti qabaniiti ilmaan ni horanii sodaa hin qabanii jaani taankii miti ta'ayiliitiin nu barbaachisaa jee. Eeganaa maal jeen inni farshoo takkaa fi wallistuu takkaatu nu barbaachisaa jee. Asoo kiyya dhageessitee jirtaa miti Oromoo farshoo hin barsiisinii yoo barsiisteen Shaahiidha jettee daabboon tuqattee nyaatti. Kofali rabbiitu si jiraan si nyaaba. Jarri amma kirismasa yoo laalte akkasii miti. Akka fadhetti farshoo dhugee obboleettiitii yaannaa hime. Arraan tana salaasaadhaa miti. Dalagaa eegallaa jira. Beeyfatee ni deema dalagaa. Yoo nuti waan sana eegalle ammoo hin beeyfannu. Isniina dhufu dhoyina jenna dalagaa. Inni ni beeyfata. Ni beeka. Dalagaan dhaquu qabaa ni beeka. Nuti abadanii awoo nurraa bareeddi. Nurraa bareeddi. Mee ni taatiifoo. Tanaani nuu dhufan. Nutis aaqila ta'uu qabna jaalowwan kiyya ka islaamaa. Ilmii ulamaa'ii jala teenyee barachuu qabna. Waan isin asitti waan bareedaa warri isin dura dabare godhe dardaroonni ammaan tana warri duraaniittis warri haareenni shamaraas biyya adda addaatirraa dhuftanii Naayiroobii dhuftan gaaddisa islaamaa waliin taataniitis ulamaa'ii hedduu qabdan isaan waliin walitti makamtanii ta duraanii sunnaa bareedduu san akkuma namni yeroo rakkate gargaartan ilmii qara'uu barachuu qur'aana haffazuu akkasumatti taatanii gara rabbiin biyya isin laaffisee akkasitti deemuu qabdaniin isin hin jaa akkam jettan boo waraqaa teessan tajala jirtullee rabbiin gubbatti isiniif haa baasu biyya isin dhaquu feetan san rabbiin ni dandahaati cufa keessanuu nagaya maatii teessan rabbiin isaan bira isin haa geessu. Ta biyya Ameerikaa aminiin isii tukka iitu laalimoo waan hin jee waan takka amma yoo gaafii gaafanne waan takkaan isin hin jaa saniin isin hin jaa fitnaan tun fitnaa hamtu fitnatu shubahan yoo amantaan islaamaa nuuf hin galle akka gurbaa saniiti fitnatu shahawaan heddummina isii obboleeyyan kiyya wallaahi ammaan tana an ifin amanu lubbuutiyya yoo nin kijibaa ta'e malee fuudheetin jiraa maarre obboleessoo wanni kanaa hin jirtu fitnaadhaaf yoo labbaa galte si xallasdiin siin ja'a nama jaaramee taa'uutu jira ulamaa'ima teenya waan fokkotaa isaanitti darbee hawaasni akka isaan jala taa'ee hin dhageenye nama taa'uutu akkana qophaa'ee eegu jira dogoggoruma takka sirraa eega yoo dogoggorte ulamaa'ii san jala akka hin teenye maaliif maallaqa obboleesso maallaqa giriin tana ilmi namaa ni jaalata fitnatu shahwaan ahbaabii fillah hamtuudha fitnatu shubaa jalaa akkamitti baana ulamaa'ii rabbaanii daa'ii saadiqa qabachuu aqiidaa teenya ummata salafarra laallachuu fitnatu shahwaan ammoo shumburroo masgiidaa ta'uuni iimaana ifii jabeessuudhaan jalaa baana salaata shanan masgiidatti salaatu salaata salaanne sunnaadhaan bareeffachuu ilmii qara'u qaraasisuu daawaa godhuu leeylii dhaabbachuu raka'aa takka salaata witirii maa hin taane soommana isniina khamisa 13 14 15 waan akkanaa godhuudhaani qur'aana waliin saahibummaa teenya cimsuudhaan fitnatu shahwaa jalaa insha Allah ni baana fitnatu shahwaa fi fitnatu shubaa fitnaa dhokottee fi ta mul'atterraa illee warra najaa bahe rabbi nu haa godhu masgidni biyya tana keessa jirus tapha taphachuu qabuutu jira ahbaabii fillah amantaan islaamaa ta du'aataatii fi ta ulamaa'ii qofaa miti bara amantaan islaamaa teenya cufa obboleeyyan kiyya ka islaamaa masgidninis waan godhuu qabu godhuu qaba ilmiin achi keessatti qaraassamuu qabdu hawaasa isaanii barsiisuu qaban nama guddaa walaa xiqqaa ani guddadhee ilmiin naaf hin galtus amantaa islaamaa keessa hin jiru teenyee xixiqqaroo qabnaan isin hin jaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa haadhaa fi abbaanis guddaa warri mas'uulummaan irra jirtu haadhaa fi abbaadha san keessaa jaalowwan kiyya ka islaamaa taarika bareedaa takka mee isiniif haa himu oggu takka salluu ala nabi yeroo garii ijoollee teenya ijoollee xixiqqoodha jennee irraa laaffachuu hin qabnu ni beektanii inuma ani akkaan ja'utti itti jabeessuu qabnaan isin hin ja'a guyyaa baru galata nuu galchitii ijoolleen teenya abbaa collee takkaatu tuutu jira abbaa hariifa takka intala xiqqoo kutaa 3 kutaa 4 taqaraatu taqabu intala isaa tana hogguutuu obboleeyyan kiyya mana hibzii geesseetiiti eega hibzii san fitte faxara nyaattee gara madarsaa isii geesse ammas madarsarraa yeroo baate nyaata isii ni nyaatti mana hibzii geessan amma intalti xiqqoon kutaa 3 4 qaraati ni boochiga yaa abbaa kiyya maaliif akkana na darartaa? Joolleen biraa hunnooti akkana kubbaadhaa fi laastika waan addaa taphatti. Ati ammoo maaliif na cinqitaa akkana jetteeti mallaa isiiti irratti imimmaan gallakkiste. Abbaan yaloo raaluun intala isaati, guddishaa isaati, dhiiga isaati, foon isaati irraa dhufte. Aaxifaa tana dambalii tana itti darbitii miti. Laaleenituma fuudheetuma ammas geessan. Eeganaa Rabbiin fadhee Qur'aana fixatte haafizul Qur'aan taate. Eega isin hayaaskuul seente abbaan gaafa tokko maal jee, yaa intala tiyya akkamitti jirtaa jennaanini intalti abbaan maal jetteen ni beeyta? Yaa abbaa kiyya, jazaakallahu khayran, ni'mal abu anta jetteen. Ati abbaa colleedha. Maaliif abbaan ni jeen, mee ijoollee biraa laali jeen, hayaaskuul dhaqan, atis hayaaskuul leeyte, ati ammoo Qur'aana guutuu qoma keessaa qabda, saahiboonni kee qoma keessaa Qur'aanan qabanii jeella. Itti jabeessita. Hirriibarraa yeroo kaatu ijji diddiimtu mallaa dumbulloo sanirra imimmaan yaa'ami laaltee, mush koottu karaa manaa nun deemin jettu, lakkii nun deemi karaa hifsiisan adeemu aabochu liqimseetuma abbaan akkasii geessuu ture. Amma yoo waaqii alaaltan ammoo yoo boche abbaan fuudheetiti mana galchaanii akkana ta'uu hin qabu. Itti jabeessi. Intalti tun ka dura du'u Rabbiitu beeka. Guyyaa abbaan isii du'e bar leeylii dhaabbatteetiti rabbi gfirlii wali waalidayya rabbi rahamuhumaa kamaa rabbayaanii jetti malee mana caffaraatii fi mana shiishaa hin dhaytuun sin jaajalu. Haadhaa fi abbaa mas'uulummaa guddoo tuutu isinirra jira. Joollee teessan ammaan tana gaa zamanni teknoolojii mubaayilii fi geemiin baasaaf yoo jette waan biraatiin siin jaa obboleessa kee. Aboo dhiyoo tana waan biyya Qaxar keessatti ta'e numa beeytanii misa. Aboo isa dhukkuba deemu numa beeytanii mi. Wallaa wal gowwoomsina. Wal gowwoomsinu. Akkas beetanii. Hidha keessanii. Wallaa isin irratti hin dheeradhe boo xiqqoo akkasimi. Sa'aa takka qabda naan jee gaa gurban. Akka inni naan jeetti ganaa daqiiqa 20 naaf eeguqa. Isin dadhabdan gaa cal jettan boo. Awoo waan ta'u jiru ni beeytaami. Awoo Keeniyaa tanas bar riisarchiitti godhe isin rifachiisuun fedhuwan. Ana abbaa riisarchiiti beeku. Waan takka baaseetumaan Google irra facaasee biyya san waan jirtu na baasi jaan. Aboo zamana ajaa'ibaa keessa jirraa bara ahbaabi fillah. Jazakallahu khairan. Zamana ajaa'ibaa mucaa xiqqoo hospitaala keessa sii dhalatte duraan genderiin achitti male or female ja'ami, ammaan tana other ja. Sheekh Nabil gaafadhaa, Torontorraa kan dhufu. Na haa kijib, other jetti bar. Waan biraa mucaa xiqqaan arraan tana dhalate mee maal beeka other ka jennuun? Yoo inni dhiiraa miti dhalaa miti yoo nin jee nin danda'a. Warra akkana jedhu dhufee bara ahbaabi fillah. Aboo ati dhiira jettaani, no an dhiiraa miti. Haya ati shamara, lakkii ani anuma, ani anumaa siin jedha. Haya dubaree harbii guddoon akkanaatun odoo jirtuutiti ati hawaasa kee ushururuu gootaani. Joollee tee fuutee mubaayilii itti kennitee bakka meeqa sii dhayit. Disney Plus waan ja'an ni beeytanii. Nu cufa as keessatti wanni saalii ammattallu hin jiru bar ta dhugaa san yoo taate malee maal labsii godhan ni beeytanii jaalawwan kiyya ka islaamaa? Gaafa duraa nutis Rabbi nu haa araaramu laallee jirraa bar. Spiderman inni dhiira, intalti inni jaalatu immoo shamara. Dhiira shamara waan jirtu gaa. Haada taqul eessa taqul man of the steel eenyu gaa? Superman friendiin isaa isiis eenyu? Shamara. Batman friendiin isaa maali? Shamara. Maaliifi hogguutuu dhiira shamara nuu gootanii, dhiira dhiiraa maa nuuf hin goone jettee labsa dabarsite Disneyn. Joollee xixiqqoo ta'e cartoon filmii garsiistaani, cartoon filmiin waan biraa sii dabarsitii bar. Tom and Jerry nuu dabarsitee bar, nutii tutuutu ija qalbiitiin hin laalle malee. Warabbil kaaba guyyaa waan san beekuun ammureen siin jaa wantan ammaa miti, 2001 siin jaa akka faranjitti. In agarree boo gaafa duraa Tom and Jerry san nama kofalchiisti bar. Asitti hantuuta adurre mee maal jechuudha? Hantuutni silaa hantuutuma akkasaa jaalachuu qabaami. Adurreen adurree jaalachuu qabdi. Garuu adurree akka isii friendii diddeetiti hantuuta wajji deemti wayi sii dabarsuu jira bara. Anaa fi ati booko kofale wallahi khatarii dha maal khatarii maal khatarii inni dhaamsa qaba gaa wasaqaami dhaamsa qaba dhaamsa achi keessa dabarsu jira ijoollee teenya quban qabdu waan nama kofalchiisitu ingiliffaa irraa baratan jetta waan biraa barata dhiyoo tana saayibtichi kiyya biyya Kanadaatirraa dhufee maal naan jeeni beeytanii yoo mucaan kiyya yoo firendii qabatee natti dhufe sujuuda shukriidhaan rabbiidhaaf bu'aa ka dhiira naaf hin finne. Abaabii fillaa isinirratti hin dheeradhuuti lubbuu tiyyaa fi ulamaa'iidhas hadiisa bareedaa rasuulaa tokkoon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bareedaa tokkoon nuu dhaama. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaaboota wanni akkasitti jara dheengadda re'ee fi gaala eeguu ture wanni akkasitti gootoolee isaan godheef maali ni beeytanii aylii isaaniiti beekee ammaan tana yoo ulamaa'iin teenya aylii dardaraa hin beeyne yoo ammaan tana waan kokkofalchiisu hime aboo sheekni bakka tana hariifa jee kofaleeti malee salaata asrii nuuf hin deebi'u aylitti dardara san gorsuu qabna hadiisa bareedaa tokko إمام أحمد مسند إساق يستفيد والطبراني في الكبير بسند صحيح رحمة الله عليهما رحمة واسعة أبي أمام الباهلي رضي الله عنه قال قربات كادو رسول التدفي صلى الله عليه وآله وسلم يروكنا قربانكم مالجين يا إرقما الله إذن لي بالزنا نجفاتو بكابر حديثة يا إرقما ربي زنانا هيما جناني صحابا فزجروه قرباسا نتتن أوفا إروفا نمنا دوم هنكام فتو إرقما ربي وانا كنا غافتا جنان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال له تعال أدن كنت نبتدي هالوجين أيلي غرباتي ندوفي رسول الله صلوات الله وسلامه عليه زنانا هيا مجتمتي إيه مرحبا أبشر أتحبه لأمك وانا تأمنا هيا مجتك أنا أيوتي نجالتا هيجين غربان جعلني الله فداك لا والله يا إرقما لبي لبوتي فداس يا أبات أبدا هم فدوجين رسول الله صلوات الله وسلامه عليه ilmi namaatis badii fokkottuu tana ayyoo isaatiif hin fadhu intala teetiif ni beeta deebiin sanu haboo teetiif ni beeta deebiin sanu obboleettii teetiif ni beeta deebiin sanu adaadaa teetiif ni beeta deebiin tanu maree laa wallaahi yaa ergamaa rabbii hin fadhu eeganaa rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi harka isaanii ka kabajaa qabu gurbaa qomarra kaayeetiti yaa rabbi qalbii isaa qulqulleessiif hamtuu cufarraahu isa eegi qaama saalaa isaatis isaa tiksii jeen yeroo tarbiyaa ijoollee teenya obboleeyyan keenyaaf kenninu tarbiyaan akkana ta'uu qabdi malee jaalawwan kiyya ka islaamaa ijoollee ammaan tana masgiida dhufte sheekootiin gali oofaa irra oofan ni beeyta mucaa rifeensa isaa guddisee akkana dhaabbatu jala isaa akka mure salaata subii ka salaatuutu jira sheektichi salaata subii gurbaa salaatu dhagaru rifeensuma kanaa fi daawaa rabshaa godhu ija xiyyaa naga maal jechuu rifeensa akkasii murachuun bara likkii jechuutti jiru garuu mucaan kun salaata nu haa taasisu. Allahumma amiin. Warra bakkartee bakka ulamaa'oota keenya gurguddaadha Rabbi haa buusu. Insha Allahu ta'ala sagantaan teenya gaa akka ajaa'ibaa bifa gartee bareedaadhaan deemaa jirti. Insha Allah sagantaan itti aantu mee gartee bohaartii munashidoota keenya warra gartee Oromiyaarraa Itoophiyaarraa ka'ee isin bohaarsuudhaaf Naayiroobii dhufee insha Allahu ta'ala sagantaan isaanii takkaa'u nashiidaan isaanii abshiruu jetti. Warra Naayiroobiitiif khaasatan warra gartee Naayiroobii baqatee jiruuf qopheessanii dhufanii insha Allahu ta'ala ustaaza keenya Najjaash takbiir! Takbiir! Akkasumatti ustaaz Salahuddin Said nashiidaa isaanii bareedduu san gurra nu buusanii insha Allahu ta'ala mee hamilee kanaafi. Takbiir! Takbiir! بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورا نيروبي دا، ورا كينيا، بقى إرى ديبني والقري، بقى نجا ولد ديبني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتا تكتانا غرغرين فجانو يوسن نسرين ديني نيروبيان غافان درا نيروبي في برا كل ما خلصتين وغا أفرو يوشن درا تربان تكو يخاو ياخد عشان تاي ديمي نمني بيتكرر ديمي بيتان غير في ترابو في سيادة ani hoggaan dhufee biyya tana isin arkee ummata keenya babbareedaa kana dargaggoo diin irraa mul'atu shamarran diin irraa mul'atu hoggaanii fi laalee arkee odoon isin keessa jiruutiin isin dheebochuu ture waggaa 4 tureetiin arraan tana walitti deebine hoggaafa Naayiroobii dheeyna ja'an irraa eegalee yaa Rabbi yoomuma guyyaan san taha jechaatiin ture baga wal garre. Qalbii namaa keessa jirta warra Naayiroobiidha. Namni isin jaalata. Jaalalti namni nama jaalachuudha, Rabbiin nama jaalachuurraa. Wanni arraan tana qalbii namaa isinit deebisee waan isin arra hojjettanii miti. Waan dabre